Rabbi dhugaa keenya hin gatin. Rabbi dhugaa keenya hin gatin. Nuti biyya namaan deegna biyya keenya irratti jiraachuu dadhabne Rabbi dhugaa keenya hin gatin. Ammanuma na uftalcha na gaatta. Atoo himteettam, atuu raagdeettam, atiin hambifanne nutiin qalbifanne, kan ati jetteen oolle warra salphoo ta'aniim, atiin obbaafattee nuti dhaabbitti duuneem, hojii torban kuttaa'e jabaa gaarii caaluum, dhiira gita hin qabne qariyyoo fagootti ilaaluum, erga ati deemtee raajii hedduu argineem, baraaf safuu jenneem. Waa'ee keenya yoo itti dhiisan silas naman dhiisum, itti dhiisne silas gad hin teenyem, waliigallee yoo kana laangallem, akkuma atuu jettee tokkummaan keenya laaffeem, akka callee cittee faffacaanii hafnem, carraa sangoota sadanii mudanneem, irbaata waraabessaa ta'uuf dirqamneem. Dhugaaf gumaan kee hafeem waggoota lakkoofsiseem, bari baraan jijjiiree galgallamtuun sun dhufteem, ergisiisamteem waggaa 6 geenyeem. Qeen dur hawwiinsi eegdu arrabdii kutteem, gaddoon irra marsee yaaddoon waxalamteem, iyyi haadha hiyyeessaa barmata dhabee sabni si jaalatu abdiin isaa golgolaa'e hireen isaa boo'icha ta'eem. Maasan gamaa lafan baattuum talbaa facaafata taatiim, tokko du'ee tokkoon taa wal gaggalaafata taatiim, akkuma ati jettee biyya dhugaa kee awwaalte boqonnaa dhabdee wal gaggalaafatteem. Caamsaa dhuftammoo birraa yaa sawwileen koom saayyan oboriim, nu caamsa sin dhufnu birraa min dhufnu kaloo nutti bitaniim, furdannan albeen nu fitaniim, jabbiloota koom yaa jabbiloota odaa jalam, kan nama nyaatu nu keessa jiraam, jechuun lubbuun qaaliiwwan sabaa harka gantoota akka obbaa ture ragaa baateem, kan leencatteem barooddeem, otuu dhugaa oromoo lallabdoom, saba jaallattuun gargar ba'uuf dirqamteem, seenaa garaan baane nutti dhiistee deemteem. Nutis akkuma ati jetteem diiganii gaara sanaa gaara diigamuun malleem, dhubaasan addaan baane nu addaan baa'uun malleem, jechaa boqoo keenya gaddaan cabin onnee keenya si dhabuun miidhamin bara lakkaa jirraam. Hacee goota baddaa amboo jabaa jirma hundeessaa, mootii sagalee kiloleessa nyeebbisaaf usmaa yoomuusaam, jabaa guddattuun deessee guddicha maqaan isaa lagaca'eem, kormaa hamma maqaa isaa ga'eem, goota shiran beekne isaa qaafa bukaatoo ta'eem, korma dhugaa boorateem biyyaa faarsaa ta'eem, dhugaan kee haa dubbatu dhugaan kee haa lallabu, isa si galaafate uuman haa adabu, dhugaaffiim gumaa kee rabbiin hin gatin waaqni haa dubbatu.